الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى على نعمة الإسلام العظيم وكفى بها نعمة، ونشكره أن هدانا للقرآن العظيم ولولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، ونتوب إليه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، واشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فاللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، فيا ايها المسلمون، سادسا الرجاء وكثرة الدعاء. Mallattoon torbaffaan, jahaffaan, dalagaan kee sirraa qeebalame, soomni kee sirraa fuudhame jechuun wanni ittiin yaadamu rahmata Rabbi kajeelta, Rabbii kee kadhaa baay'ifta. إن الخوف من الله لا يكفي. Rabbi sodaan qofti gayaa miti, rahmata Rabbi illee kajeelan. Wayta garii badii ufii, macasiyaa ufii in sodaatan. لأن الخوف بلا رجاء يسبب القنوط واليأس. Namni yoo sodama qofa ufitti gadhiise, rahmata Rabbiitirraa garaa murata. Rahmanni Rabbii kiyyaa bal'aallee jedhanii yaadan, Rabbiillee kadhatan. Nabiyullahi Ibraahim Ismaaciil illeen gaafa dalagaa guddoo Kacbaa addunyaan har'a xawaafaa jirtu kana hojjatan akkana je'an: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Rabbii keenna, nurraa qeebali, nurraa fuudhi, nurraa jaaladhu, in dhageetta, in beeyta je'an. Rahmanni Rabbii bal'aa. Rahmanni Rabbii Fir'aawnaa nuu dhaqqabe. Rabbi Nabiyullaahi Muusaa wayta itti erge maal jedhe? اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. Deemaa sii Haarun Fir'aawna bira dhagaa, in quufe, likkii dabre, jecha laafaa jedhaa jedheen. Garaa ittin jabaatinaa, hin arrabsinaa, hin tuqinaa, يرفم ملا نصدات ملا جدين. يقول العارف بالله قتادة: يا رب إن كان هذا عطفك بفرعون. أكن جدك قتادا: يا ربي كيا، gara laafinni rahmata qabeenni kee yoo ka Fir'aawnaa أنا ربكم الأعلى، an Rabbii keessan ol aanaa jedheen suuta itti dubbadhaa ka jettu tahe, ana ka wayta sujuuda keessatti سبحان ربي الأعلى jedhu jannatanaa kennite, Rabbii kiyya jedhe. وإن كان هذا عطفك بفرعون، أما اللي فرعون ما علمت لكم من إله غيري، gabbaramaa biraa uf malee isiniin beeku ani ka jedhe, yaa Rabbi, gabricha kee ka waggaa keessatti ji'uma takkitti illee taatu لا إله إلا الله jedhe, rahmata keetirraa garaan muran. سابعا التيسير للطاعة والإبعاد عن المعصية. سدت torbaffaan, wanni mallattoo dalagaan namaa namarraa qeebaluun ittiin beekamu xaaca sii laafa, ta dalagaa dhufte tana irra turta. سبحان الله، إذا قبل الله منك الطاعة، yoo Rabbii waan ati dalayde, sooma kee ka sirraa qeebalu tahe, macsiyarraa fagaatta, xaaca san itti fufta. Sun jazaa Rabbiin kee lafa kaaye Qur'aana isaatiin: فأما من أعطى واتقى. Namni waan qabu kennatee sodaa kiyya na sodaate، وصدق بالحسنى، jannata kiyya ka dhuga oomse، فسنيسره لليسرى، dalagaa khayrii isaa laaffifnaahii jedha. ثامنا من علامات قبول الطاعة. أما اللي saddeettaffaa, mallattoon xaa'an kee sirraa qeebalamoodha, Rabbiin kee gabroota kee warra ibaada si jaalachiisa, gabroota isaa warra xaa'aa si jaalachiisa, ulamaa'a jaalatta, warra ibaadaa dalagu jaalatta, masjida jaalatta, ummata duraan macsiyaa waliin dalaydan san si jibbisiisa, argaa jaraa, dhageettii jaraa. روى الإمام أحمد عن البراء بن عازب أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أوثق عرى الإيمان أن تحب في الله وتبغض في الله. Irra jabaan gudunfaa yookaa funyoo iimaanaa, Rabbii jette jaalatta, Rabbii jebbite, jabbii jette jibbita ja'a.. Walwaajibu an yakuuna hubbunaa wa bughdunaa wa axaa'unaa wa man'unaa. Dirqamni nu Islaamarra jiru yoo jaalanne jibbinellee, yoo kenninee dhoogganne, yoo dalaynee dhiifnellee akka Rabbiin keenna itti nu ajajee akka inni irra nu kaaherra dalayna. Man ahabba fillaahi wa abghada fillaah, namni Rabbii jedhee nama Rabbii jaalate, namni Rabbii jedhee nama badii dalagu jibbe, ka Rabbiif kennee Rabbii dhooggate, faqad istakmala al-iimaan, rawaahu Ahmad, iimaana guuttate je'an. Maarree mallattoo dalagaan kee sirraa qeebalamuudha? Ulamaa'a jaalatta, warra fisqii jibbita. Taasi'an kathratul istighfaar, saglaffaan dalagaan kee sirraa qeebalame, soomni kee sirraa fuudhame jechuu wanni ittiin beekamu araarama Rabbi baay'ifta. Namni Qur'aana Rabbiitiif hadiisa Nabiyyii keessa xiinxalle, namni dalagaa wayta dalage, dalagaa gugurdoo, fakkeennaf hajjii dalaydanii jedha Rabbiin keenna, thumma afiiduu min haythu afaada annaas, warra Makkaa Qureeysha dubbisee, mee bakka ummanni irraa dhangala'u Isinillee Arafa dhaqaa, Arafarraa as deebi'aa. Wastaghfirullaah, eega dalagaa san dalaydanii araarama kiyya na gaafadhaahi jedha. Dalagaa guddoo hajjii eega dalagan boodan araarama Rabbi gaafatan. Wa ba'da salaati allamana nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, eega salaata salaannee geessine Rasuulli maal nu barsiisan? Taraa sadi astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullaha jechuu nu barsiisan. Wa ahlul qiyaami ba'da qiyaamihim, warri halkan dhaabatu halkan dhaabataa bulee wayta aakhira karaa bariititti deeme maal irraa hime Rabbiin keenna? Wabil ashaari hum yastaghfiruun, yoo obboroon ga'u araarama na gaafatan jedha warri na gabbaran. Wa awsaa nabiyyahu sallallahu alayhi wa sallam, Rabbi nabiyyii isaatii dhaame, ufillee araarama gaafadhu badii teeti, mu'mintoota dhiiraa dubartuutillee gaafadhu jedheen. Akkasuma nabiyyii isaa aakhira umrii keetii mallattoo duniyaa tanarraa beekuu ati ittiin beeytu ummata diinaa keessa seena jedheen garee gareen. Gaafa waan akkasii san argite aakhira umrii keetiiti ati ka du'aa ka'e araarama na gaafadhu, tawbaa natti deebi'e, ani araarama guddadha, tawbaallee guddadha jedheen. Kanaaf nabiyyiin isaa subhaanaka Allaahumma rabbanaa wa bihamdika Allaahumma ighfirli, yaa Rabbi na araarami jedha. Maarree Ramadaana keessa waan balleessine, waan tolchinerrallee araarama Rabbii keenna gaafannuun mallattoo Ramadaanni keenna yoo Rabbi fedhe nurraa qeebalamuuti. Caashiranil akhiir, inni kurnaffaa inni dhumaa, almudaawamatu alal a'maali saaliha, dalagaa babbareeda duraan irra turan sanirra turuullee mallattoo dalagaan Rabbi namarraa qeebaluuti. Kaana min hadyihi sallallahu alayhi wa sallam, dalagaa nabii keennaati waan dalagan irra turuun, idaa camila camilan athbatah, haati teenna Aa'ishaan hadiisa Muslim keessatti Rasuulli dalagaa tokko yoo dalage itti fufa jetti. Ahabbul a'maali ila Allaahi adwamuhaa wa in qall, irra jaalatamaan hujiidhaa Rasuula biratti yookaa Rabbiin biratti waan abbaan irra ture haa diqqaatullee je'a. Wa bushraa liman daawama calaa camalin saalih, yaa gammachuu, yaa mirqaana, yaa nama jiini isan jijjiirre, ka waggaam bonaa ganni isan jijjiirre, ka shaaramuu shuumamuun qabaatuu dhabaatuun ol deemuu gad deemuun isan jijjiirre, ee Rabbuma sii tahe, yoo dhukkubsatte, yoo karaa deemte, yoo hirribni siin tare, waan ati dalagattu, waan yookaan hojjattu san sii herregamaa? Ee Rabbuma sii tahe, osoo fayyaa qabdu, osoo biyya jirtu yoo dhiifte malee. Yaquulu nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, idaa marida alcabdu aw saafar, gabrichi yoo dhukkubsate yookaa yoo imala deeme, kutiba lahu mithlu maa kaana yacmalu muqiiman sahiiha, in herregamaaf jedhan, haa innillee hujii dhabu, waan wayta biyya jiruu fi inni fayyaa qabu dalagatu san osoo jalaan hirdhifne thawaaba argata je'an. Rawaahu al-Bukhaariy. وهذا من حق من كان يعمل طاعة فحصل له ما يمنعه منها وكانت نيته أن يداوم عليها. ويقول صلى الله عليه وسلم: ما من امرئ تكون له صلاة بليل، abbaa fedhe haa ta'u namni halkan ka'ee lafaa salaatu je'an, فغلبه عليها نوم، ka hirribni isa injifatee halkan san lafaa ka'uu dadhabe، إلا كتب الله له أجر صلاته. Gaafa inni lafaa ka'uu dadhabee hirribaan bule sanillee mindaa yookaan inni salaatee isaa herregamu isaa herreegan je'an. Walmudaawamatu sababun linnajaati min ashadaa'id. Namni dalagaa irra jiru yoo itti fufe, diqqaatee diqqaatee salaata shanan raka'aa 17 Rabbiin keenna sa'aatii 24tti nurra kaaye yoo ka itti fufu tahe, Rabbi isa milkeessi. Har'allee borullee ka milkiiti. ويقول صلى الله عليه وسلم: احفظ الله يحفظك. شريعة ربي إيجي ربي سيئيغا. تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. رواه أحمد. Yoo bal'innaa, yoo fayyaa qabdu biyya jirtu shari'aa Rabbii jabeeffadhu. Yoo dhukkubsatte, yoo hiyyoomatte, yoo rakkatte, Rabbiin kee rakkoo keessaa si baasa je'an. عباد الله، ألا صلوا وسلموا على عبد الله ورسوله، فقد أمركم الله بذلك فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحابه أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا وجميع إخواننا المسلمين من المقبولين. اللهم إنا نسألك وجميع إخواننا المسلمين من المقبولين، ممن تقبل الله صيامهم وقيامهم وحجهم وجميع طاعاتهم، وكانوا من عتقائه من النار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.